Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arraan tana insha Allahu ta'ala magaalaa tiyya xiqqishoo keessa baradootu natti roobaa jira. Viidiyoo ajaa'ibaa, taariika ajaa'ibaa qabadheetiin sii dhufe. You see? Baradoodha. Tanaafin shamiza cufadhee viidiyoo ajaa'ibaa godhuuf dhufe. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya hunda keessanuu rabbi jechaan isin jaaladha. Insha Allahu ta'ala viidiyoo tana like gootanii, share gootanii wal biraan ga'uun dagatinaa. Viidiyoon inni arraan tanaa waraabuu dhufe viidiyoo taariika haqiiqii kan dhiyoo tana ta'e, dhiyoo tana nama keenya keessatti ta'e obboleeyyan. Wallaahi taariika kanarraa barnoota guddaa baratta duboo. Insha Allahu ta'ala wanni takka tanii isinirraa barbaadu, baradoo kana buutu kana keessa dhaabbadheetiin viidiyoo waraabaa jira. Saniifoo akka hariifa ta'e, hariifa ta'e, like tuqi. Tanaaf insha Allahu ta'ala viidiyoolee babbareedduu kanaa tana yeroo hunda bakka babbareedduutti qabadhee isiniif hin dhufa, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Kaameraan inni itti waraabaa jiru kun maqaan isaa Canon M50 jedhama. Leensiin isaa ammoo 22 500 millimeter tan jettuudha. Insha Allahu ta'ala warri viidiyoo quality babbareedduu akkanaa tana waraabuu feetan, insha Allah karaa akkatti waraabdan, akkatti maal gootan, waan ajaa'iba sitti haa. Ammas viidiyoo tiyya kompiitaraan edit hin godhu. Viidiyoo tiyya hoggaan edit godhu kompiitaraan takkaa edit godheen beeku. Wanni niin an edit godhuun moobaayiluma kiyya. Moobaayila kiyya Samsungiin fayyadama. Moobaayila Samsungii kanaanin yeroo hunda viidiyoo tiyya edit godhaa jechuudha. Insha Allahu ta'ala akkaataa itti edit godhanis isiniin barsiisaa. Wanni takka takka isin irraa dhoyfannu hin jiru, baay'izawwee hunda keessanuu isin barsiisuudhaaf qopheedha. Garuu immoo wanni beektan harki kiyya diimaa miti, qabbanaatu kana na diimeesse malee. Wallahi qabbanaa kana na diimeesse, qabbana bakka tana jirtu, baradoo jechuun nama firija keessa jiruu fi an tokko. Duba kara taarikaa hoggaan isinii dabru, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Gurbaa tokkootu intala takka jaalate. Intala tana hoggaa jaalatu gurbaan kuni wal fuudhan, jireenya nagayaa wajjin jiraatan. Osoo tana ta wal fuudhanii wajjin jireenya nagayaa jiraachaa jiranii maal godhe seeta? Ta biraa takka biyya Suud Arabiyaa jirti jana januu eegale. Yeroo intala tana jana januu waa hunda gartee ani jaartiin qabuu, ana kanatti gartee si fuudhuun fadhaa, sii maraadhee, ni beektan gaa, sii du'ee, maal sii tahee, amma gaa maallaqa isiin dalaydu hunda itti ergiti. Maallaqa dalaydu kana hunda itti ergiti, itti ergiti, itti ergiti. Inni Liibiyaa jiraata. Maallaqa isii kana yeroo dheeraa booda fuudhee, dalagaan banatee, waan adda addaa godhee biyya ambaa tana keessatti. Isiin ammoo saanaa namaa dhiqaa, nyaata namaa godhaa, yeroo takka kaddaamaa jechaa arrabfamaa nyaata kana godhaa turte. Yeroo kana gaafa kaan firraa maal murteeffatte? Aniin tuni deemuun qabaa, karaa gartee gurbaa jaalallee kiyyaa kana fuudhuu deemuu kana deemuun qabaa jettee murteeffatte duboo. Lafaa kaatee gaa akkuma aadaatti amma deemtee biyya gartee Liibiyaa ja'aniin tana dhufte. Waan ajaa'iba isinitti ta'a. Hoggaa biyya Liibiyaa ja'aniin tana dhuftu ni barbaadde, ni qeebale intala tana. Hoggaa qeebalu mana tokko keessa gala, mana kana keessa jaartii biraatii jiraaf. Hoggaa ol seentu keessummaan nuu dhufe kabajii maarree maarree jeetti ol naqee mana kana keessa keessummaa tiyya jee jaartii isaatti hime. Jaalallee tiyya hin jenneen, dhagayi. Yeroo kana dhalaaleen lamaan gaa akka aadaadhaa wal odeeffatan. Hoggaa wal odeeffatan haasawa walirraa fuudhan. Hoggaa haasawa walirraa fuudhan waa hundatti himte. Wallaahi obboleettii tiyya dhiifama naa godhi. Gurbaan kun jaarsa kiyyaa waan ja'amu takka itti himte jechuudha. Gurbaan kun jaarsa kiyya, ana na fuudhee jira waan ja'amu intala tanatti himte. Yeroo tana intalti gartee ta Su'uudii dhufte tun rifatte. Qabeenya isii hunda isa harka jira, isaatu waa itti godhuu ture. Qabeenya kana hunda bara naatti erguu ture, akkana akkana, anis bara kana na godheen na fuudhe. Duba hoggaa ol deebi'u itti dubbatte. Hayi, ati kana akkanatti ani jaartii hin qabu naan hin jenneehi jetteen dubo. Yeroo kana wallaahi dhiifama naa godhi, jaartiin qabaa. Yooniif immoo talamadaa ta'uu hin barbaanne, digaash mana kiyyarraa gabbayii jeen. Yeroo kana gaa dhalaan amala ni beeytanii, jaarsa tokkuma qabaachuu fadhanii, jaartiin lama akka waliin taatu hin barbaadanii. Akka waan didduu taate isii fuudhee ala gad darbe. Subhaanallah. Hoggaa fuudhee alatti gad darbu miciyoo tana, inni ka'eetuma akkana gabbee ilaal, ala gad darbeetuma manarraa gabbee. Hoggaa manarraa gabbee akkanatti kurubee taachidhee, makiinaan dhufteetuma isa kana qashashasham goote laal. Nillee nan bifne, qashashasham, lafee isaatii fi dhiiga waliin laayite. Subhaanallah. Intalti waan ajaa'iba isinitti taha, intalti hoggaa inni fuudhee alatti gad darbu, wallaahi karaa samii ol laalte. Waan ajaa'iba sitti taha. Karaa samii ol laaltee Rabbii siitti himatte. Hoggaa Rabbii siitti himattu, gurbaa kana daqiiqaa hin turre du'aayin tun. Daqiiqaa waa takka hin turre, achuma kutee maal godha? Makiinaan qaama isaa daayitee bacalaggootii jechuudha. Tanaaf obboleeyyan, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'aayin sadii qeebalamtuudha jee. Da'watul mazluum jee takkaffaa irratti waan inni ammaan keessaa fudhadhu. Da'watul musaafir, nama karaa deemu du'aa isaatii fi wa da'watul waalideyn, du'aayi haadha abbaatii fi wa da'watul mazluum, nama gartee da'waa nama zallamamee du'aayin isaanii hin deeffamtu. Taraafikni samii keessaa duran dhaabbatu jechuudha. Kanumaan Rabbi dheeyti daarektitti. Tanaaf hoggaaniifichi garagalanii seenaa gurbaa kanaa laalan, akka inni intala san zallame beekan. Akka inni intala tana zallame beekan dubo. Subhaanallah. Dubbiin dubbii nama ajaa'ibsiiftu obboleeyyan. Tanaaf obboleeyyan kiyya, please, wanni inni isinii dhaamu, namni tokko ka biyya ambaa keessa jiru intala dhalaatti akka hin taphanne. Namni tokko ka biyya ambaa keessa jiru intala dhalaa akka kabajaa kennuuf. Maqaa Rabbiitiin isin gaafadha. Duba obboleeyyan kiyya, wallahi seenaan seenaa nama ajaa'ibsiiftu. Namni tokko hoggaa nama zallame, namni zallamame san hoggaa Rabbii isaatti qalbii qulqulluudhaan ol kenne, wallahi du'aayin san irraa qeebalamti. Irraa qeebalamti duba obboleeyyan kiyya. Insha Allahu ta'ala wanni niin lubbuu tiyyaa fi lubbuu teessaniifis dhaamu, akka gartee shamarran hin zallamne nuti. Shamarran zallamuu keessa az-zulmu zulumaatu yawmul qiyaama jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Zulmiidha jechuun dukkana guyyaa qiyaamaati jedhe duba. Dukkana guyyaa qiyaamaa tana ofirra haa eegnu obboleeyyan kiyya. Wallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nuti addunyaa irra dalayne hundaa'u guyyaa boruu nu gaafachuuf taa'a. Maaltu jira obboleeyyan? Ammaas wanni niin irraa dubbadhu malee bira hin kunneetu jira. Obboleeyyan, ammaas waan inni irraa dubbadhu malee bira hin kunneetu jira. Wanni inni irraa dubbadhu malee bira hin kunne, gurbaan tokko hoggaanii fi intala takka fuudhe, huurkaa intala sanii nyaachuun itti mi'aawuu hin qabdu. Irra guddaan amma warra biyya Arabaa keessa jiru dhalaatu dalagaa, dhalaa isaan nyaachisaa, dhalaatu mana jaaraa, dhalaa waa hunda godhaa. Akkasii wajjin dhalaa tana cunqursuu fadhan. Wallaahi yaa ilma dhiiraa ka maallaqa dhalaa nyaattee dhalaa zallamtu, Rabbiin guyyaa qiyaamaa si gaafachuu ta'a. Shamarran warri maallaqni keessan nyaadhamaa jirus, please, ummata maallaqa keessan nyaataa jiru kana jala inuma hin taa'ina. Dhugaa Rabbiitiin isinitti hima. Faayidaan isaan isiniif qaban hin jiru. Isin miidhuu malee maallaqa isinirraa fudhatanii dhiira dhalaa biraatiin fuudhan. Maallaqa ati mana Arabaa teessee dalaydee mana ati jaarte dhalaa biraa keessatti fuudhee dhalaa biraatii wajji keessarraa hayfata. Hurkaa atiitu buuse, ka nyaatu immoo nama biraati. Tanaaf maallaqa keessan mudhii teessanii qabadhaa. Jaarsa wal jaalattan, jaarsa wal amantan yoo taate waliin jiraachuu dandeessan. Jaarsa waliin amanne, jaarsa shakkitu yoo taate, inninis deemee haa dalagatu. Maallaqa kee nyaachuun isarratti hin jiru. Inni dalagachuu qaba aslan. Dalagachuu qaba, maallaqa dhalaa nyaachuu hin qabu. Dhiirti takka maallaqa dhalaa nyaachuu hin qabdu. Deemtee dalagachuu danda'uu qabdi. Yoo deemee dalagachuu hin dandeenye, hayi ni fadhaamee. Amma fakkeenyaaf yoo obboleettii isaa namni akkasitti daleessisee maallaqa isii nyaatee booda digaa shaaboo achi nu duraa kuti jee, ni jaalata? Hin jaalatu. Tanaaf daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, viidiyoo teenya gabaabduu insha Allahu ta'ala har'aan tana asirratti hin gabaabsa. Wanni isinirraa barbaadu, hundi keessanuu akka share gootanii wal biraan geessan, waan tana gartee gorsa guddaa akka irraa fudhatan abdiin qaba. Ammaas laftiniin ani itti waraabaa jiru hedduu dark, lafa gurraattiidha. Kaameeraatu lightii isaa naa ibsaa jira. Lightii jechuun lightii isa keessaati malee inni ifaanatti ibsutti hin jiru. I love this kaameraa kana, hedduun jaaladhee dhugaa Rabbii. Isinilleen akka bitattan, YouTuberoonni leensii isaatii wajji akka bitattanin isinii dhaama. Hunda keessanuu Rabbi jechaan isin jaaladha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqaa.